miti namni nan kaa'u namni nan buusu. Sinna kaa'ee kana jee ganna buusu barbaadu. Inni siyaasa balleessina. Yeroo tasii dhufti asii rabbi na baasa. Rabbitu dandeetti namaa kenna. Rabbitu waa hunda namaa kenna. Duulli ana kuffisuu hin danda'u. Amata umrii kee guutuu duulaa jiraatta malee wallaahi bakka anan sochoofta. Namni na jaallatu ni jira. Eeyyee ni jira. Namni na jaallatu ni jira. Hin jira. Namni na jibbu jira. Hin jira. Ilma xabiyaa ilma namaati. Namni aalima kee kamini biroo jaallatu ni jira. Ka jibbu ni jira. Kana liqimsa. Ulamaayyuu aalima jechuun kee kamini biroo umrii isaanii guutuu nama quraanaaf hadiisatti dabarse. Dhageessanii isaanuu namni jibbu ni jira. Kanaaf ani kibaradheera adaraa akka hin qabbaneessine waa'ee kooti. Qabbaneessitu taanaan waa biraatiin isiniif kanuma sitti dhaabbadha dhagaatti boonaa qo'atisi. Boonaa hojii immoo qabbaneessanii ati siyyameen jira gati ta'eef ibidda jalatti shiddati. Ogii suuraa kiyya gadhiisi. Mube salaam alaikum. Waalaikumsalam warri jaallatan amaanan akka qabbanoo ni maqaan kun. Mube maalirra geessetta? Wallahi billahi kun nata jabu. Ilaa biyya sirra deema ka bakki inni itti makiinaa dhaabee dubbisu laa bakka kana naan jedhan ijoollee. Yaa rabba biyyiin itti naa godhe. Ameen. Yaa rabba biyyiin. Ameen. Yaa rabba deebi'ee suma dhee abaarsi keeyyu. Kanaaf waa abaaruun ta'u jarjaranii jechuu kooti. Amma ajenda bareedaadha kunis. Ajenda bareedaa isaati kunis. Yaa rabbi mataa isaa qabiiti. Nanti qamaa ture akkamitti ilmi namaa akkatti namaa baaree. Yaa rabbi mataa isaa qabi. Yaa rabbi maraachi du'a. Doain bakka malee namaan qabu walumaa galatti. Ana sabaara akkan guddadhu akka namicha. Namicha amma addunyaa irratti hoggaasin abaartanitti dhaqee noobeelii kan biraa fudhate. Laki bare Mubarak bare abar Silman Oromo bare wallahi dawa nama ta mali me abab di kana lali abab se abarani ya rabbi balles wallahi lazim bonan kun namamiti ana kamu mangubeti garagale e folo rakase de me bar bonani wahen koti kabanaon jallatu mali beta mana way fidela tabadera dubata barwani dubatu biku ada la polisi wala wallahi kubri garwani bona na kara polisi jira urisa ana bisa tol beka mana matan sin nani beratau gitu mengkari beta ya derani san tena ko deran right kira ko dera iro ni live galu yombe kangal live ni iro ni galu na dufana kati thana rufinan ya danger sagalesa sene mana rakate rufiya sallu be golbe sagale ko be golbe bro rian ko na Sagale ko be gol be asi wan barbade de bate rakko ko bona chuni bona inni mube inni kani mabrin ne gaddabu e manatu jara mara kuno la kana ma enyu genne de ada bitama e sabe be akam jirtaati nagara miti naga mal ko be ta imani nama bagebat nama qur'ana barbadu qur'ana bitte kenita nama kitaba barbadu kitaba nu dubbisu kuno bitte kentafi nama ajenda barbadu ma ajenda boce kentafi akkamitti ya kuno abshira facebook ko jaja ko tawri follow ko dubbisu barbadu facebook ko jala ko taw no be mu war muhammad tan galtoni ajenda bale kuno no tasi egla kuno nama kuma di bawurtu comment kini nama kuma sadi di bawurtu ko like goda hadda yugo waran to ila saba ya di kana fatu baradra lola da ke de bar wonte kana ko sirrinti hadda mo ere sabab ya miskina ki ya la sabab ya di yo mana kafuchu kama la beta bona sirran naqamo ati mudi qabate waan dhuga dubbata to fakkaate beta ummanni kun akkam de maaj hiriyata akkam keessa garagalu barbaade erga dhehe mala sa ufin erga bakka barbaade taaya haya chaw yeden ise de me ba ajende chana ana mo kan nabusim ajenda ka sibuse erga dhehe ana nabuse Ina sa ere ise bai Anak kada sa to isi jannani na busi.
Rahima na jaallata. Isaan abduusee dhunan nagaara. Abduusee irraa haasaa fuudheetu majanna gochuu barbaade ga'ee diriise. Ayyee dubbadha. Rahima imaani. Maaliif jette? Na jaallatu yoo ta'e waa'een kootii yoo qabbanaa'e deemuuf karaa deemuuf wallaahi yoo waa'een kootii qabbanaa'e amaanaa rabbiiti amaanaa dhaga. Yoo waa'een kootii qabbanaa'e wama ta'e yookiin suuraa kiyya gad deebisaati ajandaa namaa kenna. Yookiin feesbuukii koo jala kottaati. Barreeffama koo ilaalaati akkamitti eenyuun tuffachuu kana barreessee biraa hin jedhaati fuudhaa warri na jaallattan jechuudha. Waa'een kootii qabbanaa'e jennaan anaaf si waliin deemnu. Ayi waan babbareeda lafa nuu kaayi deemi rakkoon qabu. Amma naan imala godhu waan bareedaa kaayin deemaa irraa yoo namni qabbaneessi amma okkotee irra kaa'ame yoo qabbanaa'e waxichi akka tokko jedhamti maal gochuu qabdu akka namni dubartoonni yeroo ibiddi boba'ee kee daaraa qofa ta'e itti bubamee uwwifama itti bubaa uwwisaati biraa deebi'a. Amaanaadha. Dursa rabbiin si fayyisu rakkoon qabu abshir. Rabbiin si fayyisu mu beeku. Akka yaadde sana deemte garuu biriktii si jedhamtu sana. Akka gammannu rabbiin nuu godhutti. Awri. Amiin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam maali balgaltu. Taa jennaani warneen gina irra kaanii ganna darbani. Dhaggeeffadhu. Kan Jawaariif kana biyyi owu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu akkam? Nagaa alhamdulillah. Qoy tokko gara laafoo ko. Salim. Amin Allahumma amin. Yoommoo dhukkubchina irra jiraate immoo rabbiin ati du'aa kadhatte kun itti deebisee na agarsiisu ati saamin jedhe. Aafiidhaallee wal nun agarsiisi rabbi. Aboo dhiisi kaati. Bubee kan mirraa akkam jirtu nagaa qabdaa? Nagaa alhamdulillah. Fayyaa qabdaa? Mimee jara kanaan laalin boo. Obboleessa kee yooma dhibamtee sirra jiraatee jechuu sirraa kaasee bilaashatti si nyaachisu. Shuufi. Amin. Naaftanyaan Tigireen baramee kanu nyaataa turte ati bari wallahi lazim sun darbas tumal. Ati beeytu malee rabbi waan kee dubbataa ati moo garuu beeytu. Oromoo biratti filateet. Naaftanyaani amma immoo jechuudha. Oromoo of hin beeyne Oromoo hudduu jala deemtu. Oromoo hudduu jala dafne. Ofitti harkiftee naaftanyaan firoomtee Oromoomteetu jira laal firoomteetu Oromoomte. Oromoo asli osoo hin taane xaafaa Oromoo baratte. Jara jalatti galanii jara wajjin si miidhutti si beekamtii si kennaa jiran. Nabbiin gaafa beekamtii nama kennutu beektaa firalleen, diinalleen, hiriyyalleen waa hundaan beekamtii si kenna beektaa. Ati amma yoo nama rabbitti amanu taate girri ummanni godhu kana dhiisi. Rabbii beekamtii addunyaatti naa kenne ta'u akkanatti illee wallaa rasuulaan godhe dhiisanaa tokko gara dhabbaate. Hinaafne dadhabne akii garagallee gamas garagallee yooma akkanatti feemasii taanee namni hundi akkatti nu beeka yooma akkanatti namni garaa nuu laafa. Hooleyyii sitti hojjetu waan akkasii dhaamu. Hooleyyii mileena sitti hojjetuni mee namoota si jaalataniif si deeggaran kasi bira dhaabbatanii guyyaa muraasa keessatti mileena isaan lakkaan guuran san guuranii agarsiisanii. Gaafsan jala deeggarra. Nuti nama beekamtii qabu fi nama beekumsa qabu deeggarra malee warra dibbeetu mun deeggaru beektaa. Okay? Gaafa akka mubee gargaarsa ta'e waan fedhatee guuru kanatti guuranii nu agarsiisan muberraa garagaruuf qophiidha. Makiinaan keenya bitamuu gati dalagaa. Gaafa immoo osuma dandeettee akkasii hin qabaanne akkasii gochuu hin dandeenye handaara kan deemni dibbeetu mal warra akkasii hin dhageenyullee jarallee hin deemnullee hin deeggarullee. Kanaaf yoo dhibee qabaatte ati rabbi beekta malee namni qaama kee beeku hin jiru. Yoo qabaatte rabbi beekta malee namni beeku hin jiru. Waraqaa isin agarsiisaa achiin baasaa maa isaantu rabbi. Obboleessa kee ati waan feete yoo rakkatte waan feete yoo hiyyoomte. Okay? Ben naqaba jettee gargaarsa gaafatta bakka si dhukkubnaan inni na dhukkuba jette namni si jaalatu si deeggare baasis over jedhe warri deemu. Dhumate bakka. Atummaa yoom jabaatte nama ta'a. Waraqaa isitti agarsiisaa na amanaa maali waan akkanaa kana dhiisu dhugaa rabbisa. Dhiisi. Keessaa bahe miira akkasii keessaa. Bakka si dhukkube rabbisu. Amma du'aa isii godhaamin jedhe. Obboleessa kee dhibee sitti beesan. Rabbiin si fayyisuu odoo ati fuunii hin baafne. Odoo ati shilingi hin zaraazarre. Nagayatti si deebisee birri isa jiru.
nama sadaqate obboleessa akiraa obboleettii akiraa masgida rabbii itti ijaaree seenaa dargatu rabbi isaa taasisu. Bismillah wala Ethiopia wala China wala Canada minaamin ofansan beetti aboo ati Itoophiyaa malatti sirraa haa ta'u. Kana caalaa dhibamee guyyaa takkitti harki rabbi jala qabattee waan fayyadamtu dura obboleessa kee nun qaraane malee waan dhaqaa gaafadhu aboo rabbi sirraa haa kaasu.